Hello, akam. Naga nanti. Naga ada. Naga. Baris itu madia dia. Eje. Tole, akam naga kiki. Naga kosi. Akam jirtu nageenyi keenya bakka jirtanitti sin adaqqabu jecha kun qophii ilaala entertainment sagantaa kana qopheessuun kan isin bira turu aan Amaanu'eel Taaddasaati. Waaree aartii isinii qabannee dhufnee jirra. Egaa barreessituu kitaabaa Madii Eeliyaas kan jedhamtu Hagayyaa 8 bara 2014 magaalaa Naqamtee keessatti galma Farmland Hotel keessatti kitaaba ishee jalqabaa eebbisiistee jirti jechuudha. Miixuu hedduu keessa dabartee kitaaba kanaa uummata ishee, saba ishee jaallattu, sabni ishee jaallatu kanaaf kitaaba kana arjoomtee jirti jechuudha, dhaqqabsiistee jirti jechuudha. Baga gammaddee, baga milkooftee jennaani. Egaa turtii ishee waliin qabaannee isinitti deebina. Bilbilaan haasofnee jechuudha. Sooshaal miidiyaa gubbaarratti waa'een mata duree kitaaba isheetii isheef namni biroo kitaaba kana maxxansuun jedhamee sooshaal miidiyaa gubbaarratti haasa'amaa ture. Isheen fakkeenyummaa gaarii akka qabdu natti himtee jirti. Egaa kana booda dhaloonni kitaaba barreessuu akka wal hubatu, akka wal yaadaan wal dhaggeeffatu ergaa dhaamtee jirti jechuudha. Hanga qophii sagantaa keenyaatti waliin turan affeerraa keenyadha. Egaa subscribe, share, like gochuun maatii keenya ta'an hordofaa isiniin jenna. Turtiin keessan waaree aartii ilaala entertainment. Hello, akam. Naga nanti. Naga ada. Naga. Baris itu madia dia. Eje. Tole, akam naga kiki. Naga kosi. Jodoh, Amaanu'eel Taaddasaan jedhama. Ilaala entertainment irraa kan isin bilbilu. Okay. Egaa bituurii keenya kana beekkateellee hin beeku. Mee gara ijoo dubbii keenyaatti sababii bilbilaa waliin haasa'aa jirruuf yeroo biraa bal'inaan qabannee haasa'uu dandeenya. Mee duraan dursuun maqaan kee, biyyi kee eessa akka ta'e nuuf himi. Tole, galatoomii. Akkasuma sagantaa kana irratti illee bilbiltee naaf erguuf hedduu galatoomii jedha. Maqaan koo Madinaa Eeliyaas jedhama. Bakki dhaloota koo fi bakka jiraatu tokko itti mul'atee magaalaa Manakkamteedha. Tole. Egaa kan na fakkaata. Sadarkaa barnoota keetiyoo maal fakkaata? Sadarkaan barnoota koo barattuu fayyaa Wallaggaa Yuunivarsiitii irraa fi waggaa 4ffaadha. Okay, ganaa barachaa jirta jechuudha? Amma xumurarra gahuu kan jira. Okay. Amma yeroo xumuraa saageera. Ji'ootan tokko kan lamaa booda eebbata. Okay. Isaanillee si nagahu si jenna. Amiinamiin. Tolee akkati barreessituu kitaabaa taatellee dhageenyee jirra jechuudha. Kaleessa Hagayyaa. Hagayyaa 8. Egaa magaalaa Naqamteetti akkati eebbisiistee keessumaa immoo magaalaa Naqamtee keessatti dhalattee guddattee waan akkanaa uummanni keellee arguun illee wanta dinqiidha. Namatti tola. Kun gammachuu guddaati. Mee aartiin siif maalidha? Okay. Yeroo waa'ee aartii yaadattu gosoota keenya warra kanaan dura darbatanitti yaadatta. Okay. Anaaf aartiin gosoota koo kanaan dura alaa jiraachisuuf jecha qaalii ta'anii. Okay. Kitaaba kanarraa yookaan immoo isa gadhee walitti fudhatee anaaf waan salphaamte. Okay. Kanaaf akkuma kanatti ni fudhatta. Okay. Namoota kanaan dura gosoota ta'an darban namoota haasaa kaffalan isaan irraati fakkeenyummaa guddaa horattee dabartee jirte jechuudha akka haasaa dubbiiteetti. Tole, kanaafillee ulfaatu siin jenna. Mee aartii kana yoom jalqabde? Aartii kana yoom jalqabde? Aartii kana inni jalqabe mana barumsaa qophaa'ee na keessa jirudha. Okay. Qophaa'ee nama gaadaa Naqamtee keessatti jechuudha. Qophaa'ee nama gaadaa Naqamtee keessatti
Garida, me gafiko kabrati darba garcia kamina mabasi sa artin kun gasi gutana mabasi sa artin okay eka gasi ni basi si chala mo kamatit kita targas ko chala tole amani ke wabarachun umme amani ke unso tata yagran unso kitfala agrani asti halabra yaron ko gantari mo eka si basi si na wanma si wala esu Amanuel Balai, Tole? Barasana Ammo Kumalama fi Dani Lama Tisajara
Mee maalifi si jalaati tutture? Akka jalaati bara kuma la dhalli tokko maxxanfe. Maxxanfe qarshii taalota tokko tokko jalqabee kan ture. Yeroo sanarraa garuu alatu haala kana mijeessi jalqabee ture. Tole tole. Isoo kana keessa uummataaf eegsisuun yookaan immoo eegsisanii uummata bira geessisuun wanna baay'ee ulfaataa ture. Kana biraa kan ta'e duubattiin harkifate. Tole. Kana bira darbee immoo akkallee yeroo lammaffaadhaa teessumsiidhaaf haalota tokko tokko jalqabus sababa dhuunfaa gara maatii turuun eebbisiisuun hanqallee hin dandeenye amma sagalaa qusatee. Sababoota kanaanii amma 22 kanatti ga'ee jiran biraa jechuudha. Marsaa meeqa yaalte jechuudha? Marsaa lama yaaltee jalaati kufee jechuudha. Marsaa sadaffaatti illee of kanteef hin jenna. Mee namni biraa maqaa kitaaba keetiin maxxansee jira jedhanii sooshaal miidiyaa gubbaa irratti illee yeroo darbee dubbii qabdu taateedha kan isheen naannaa turte. Egaa akkan odeeffannoo qabutti kitaabni kun jalqabumaa jalqabee yeroo mati amma haasaa waltee keessatti sooshaal miidiyaa keessatti baranni. Bara kam akka inni maxxanfamee yoom akka inni uummata biraa akka gaamu qolli isaa uummataan qababaa ture gadhiifameera maxxanfameera. Egaa namni kun immoo kan sooshaal miidiyaa kee gubbaa irratti illee hiriyaa akkasii ta'ee jiru odeeffannoo tokko tokko illee dhageenye jirraa sirraas akka dhageetti. Mee maalidha ittiin yaada kaayyoon waan kana? Kaayyoon mucaan kana tokkotti isa jechuudha. Tole. Egaa kitaaba kana akkuma hiriyoonni teessuma irraa beekanii tokkotti irraa beekaniiti. Akkasumas hiriyoonni kanatti siqan hundumtuu beekaniiti. Namni kun 2020 kan sooshaal miidiyaa irratti illee maxxanfamee jiru. Tole. Mucaa kana wajjin dargaggoo kana wajjin immoo hiriyaa ture feesbuukii irratti illee. Tole. Yeroo inni maxxansu yeroo inni kanaan dhufaan jira jedhee yeroo inni beeksisa ta'ee galuun karaa inbooksiidhaan haasofsiisee ture. Yeroo sanarraa ani kitaaba koo kana waggaa isaa wajjin iskiriisuuf kadhee inni ergeessuu ture. Tole tole. Inni garuu guyyaa 2 booda galee ilaalee ture. Tole. Ilaansoof na jedhee inni bilbila taanaa ergee waliin haasaa eegalee ture. Tole. Homaasii gochuus hin danda'u waan jedhe. Homaasii gochuus hin danda'u yeroo inni jedhu sanatti. Tarii amma nuni kitaabni keessi isaallee gargar ta'us qolli kitaabaa waan hundumaa caalaa immoo qola kitaabaadha barbaachisan. Barbaachisaniifa yaa. Eeyyeno maqaan amma nuni kitaaba tokko bituudhaafi maal jennee binna. Dirqamaa moggaafama qabaachuu qaba kitaabni tokko. Sirriidha. Yeroo moggaafama kitaabni tokko kitaabni lama moggaafama tokko qabaatu immoo. Namni maal jedhee habitu akkamitti habitu. Sirriidha. Kana ilaalchisuudhaani daqiiqaa muraasa taasifteetti. Ammara hin naaf hin midhanne kitaan bilbilaanaan jechuun irratti dhufe. Egaa akkani barataa wajjin iskiriisuuf godhee ergeessitti kan itti dhimmuu qabu isa ture. Dhugaa jiru yeroo deemu isa ture. Irra darbee guyyaa lammaffaarratti ennaan biyyi jiruuf illee keessummoota waliin akka jiruu fi akka naasofiitti hin dandeenye deebinaaf laata. Tole. Yeroo kanarraa inni dhugaa dubbattuuf nama gargaara nan beekaa. Namoota biratti illee dhageettii baay'ee qabaa. Nuni sana sananitti dhaloota ammarra jirrurraa sana sananitti kan nuti mul'achuu qabu. Garuu sadarkaa inni naaf himeet yookaan immoo sadarkaa ani yeroo inni na jalaatti qabu jirutti eessatti koratti maxxanfeen ture. Inni immoo deebii hin taane naaf laate. Anillee kan koof kan ta'e wal bira qabee maxxansuuf hin ture erga jirti muusii faan ta'u waan ta'e. Sun wanna sarraa eegamu hin turre. Garuu deebii kanaan yeroo inni naaf deebisu baay'ee tokko aareen ture.
hiriyoonni isaallee namoonni tokko tokko akka inni qola isaa jijjiiru, akka inni mata duree kana jijjiiru na haasofsiisanii turani. Anillee akkamitti akka maxxansa natu beekaa tarii qarshii liqeeffadhee ta'uu danda'a, tarii qarshii qabaadhee ta'uu danda'a, tarii maskoon garagaafadhee ta'uu danda'a. Sana kan beeku ana qofa wanna ta'eef yeroo humnanni kun yeroo lammiin kun odeessaanaan jedhu deessanaan ni nagachiisee. Kan duuba dhufeessa waanti ta'eef isaan jijjiirii isaan kan sheedha jedhaman akkasuma osoo qabanii namoota akkas jedhanis illee hedduu gaddee kan jira. Lammi hatti tokko hiriyaasaa kan ta'e maqaan illee amma dhawummaan barbaachisu natti fakkaatu. Garuu bilbilaanaa haasofsiisee ture. Yeroo na haasofsiisutti yeroo akka miidhaginni akka inni maxxansine ittiin geessisee naan ta'e. Jirlee gaafa torbaas ta'ee ittiin ture. Garuu immoo sochii torbee sadii booda waliin deemee mana maxxansaa gashinee naan jedhee naftine. Yeroo ittiinee sochii torban sadii booda jechuudha. Isaa booda akka gashee jiraan sanatti anis baay'ee tokkoon gaddee wanti na gaddisiisee maal akka ta'e beektaa? Nuyi dhaloota seeraan bulu. Seeraan bulu qofaatiin kanii dhaloota gadaadhaan bulu barbaannudha. Sirriidha. Gadaan immoo yeroo kamiyyuu dhugaa jechuun ta'a. Sirrii mala wal dhaga'u. Wal dhageenye raasuu ta'ee anillee amma fakkeenyaaf lamman keenya dhaloota duuba dhufaa jiruu fi baay'ee tokko dhugaa jechuun lammanitti keenya iyyuu jechuudha. Sirriidha. Kanaaf iyyuu anis ituun humna qabaadhee ittiin danda'ee wanta nuti kitaaba kana jijjiiru qola isaa jijjiiru sun qabaadheera ta'ee dhaloonni akka gurgaazamuun barbaadu. Ofii keellee jijjiiruu dandeessa turte osoo qabeenyaa qabaatteeti. Jijjiiruu dandeessa turte jechuudha. Amma hamilee ittiin jijjiirtutu of rakkaati waan dhabdeef kitaaba kanallee maxxansitee jirta. Lammatammoo kaayyoo kee waan ta'eef kitaabni kun mata dureen isaa mul'ata kee waan ta'eef xiqqoo jijjiiruun illee ulfaataadha. Akka yaada keessatti kanaaf ifaa jira. Gaariidha. Egaa namni wal dhaga'uu qaba. Aadaa keenya keessatti Oromoon wal dhaga'uu qaba. Wal safeeffachuu qaba. Akkuma ati jettee gadaadhaan bulla. Egaa wal dhageettiin barbaachisaa ture. Mee innumti kun amma darbeeraa asis of galteetta. Waan kun amma namootaaf gara fuulduraatti barnoota ta'a. Furmaanni tokko jiraachuu danda'a. Namoonni wal dhageeffachuu qabu. Lammata qolli kitaabaa akka isheen wal hin fakkaanne gochuu qabna kan jettu yoo ergaa qabaatte namootaaf dhageeffachaa jiran kanaaf osoo yaada laattee maaliif dhaloonni isin dudduubaan namoonni kitaaba barreessan namoota kumaatamaa ol hedduudha kan dudduuba keessan dhufaa jiranii. Egaa kanaaf isaanis barnoota kaa waan kun deebi'ee akka inni hin mul'anne akka hin taaneef ergaan qabaa fi yoo jirtu jiraate dubbatu. Tole haa ta'u dhaloota kana booda kitaaba barreessuuf ta'ee gama asii waliin hojjetu kamiin iyyuu tokkoffaa kanaan dura maaltu ta'ee darbee waan jedhu qorachuun dirqamadha. Yeroo kana qorannutti akkas dogoggoroota akka kanaa uumuudhaa fi karaa hin argannu. Yeroo kanarraa namoonni baay'ee kitaaba bitanii dubbisuuni akka waan guddaa tokkotti fudhatu. Dubbisuu obaalan illee bitanii kitaaba kana yoo ol ka'an boor kitaaba barreessuudhaaf yoo karaa eegalanii mata duree isaan kitaabota isaan bitan keessaa mata duree jiran akka deemsanii dogoggora hin hojjanne isaan gochuu danda'a. Yoo dubbisan garuu dubbisuu egaa nama gahaa nama godha jedhan ture. Sirriidha. Dubbisuu yoo dubbisan immoo dubbisuu irraa waan hedduu argatu. Sirriidha. Yoo dubbisuu isaanii hin miidhanne immoo kitaabota bituu haa ka'an dhalootaaf haa ka'an dhaloota qofaa otoo hin taane isaaniis illee faayidaa guddaa qaba. Sanuu immoo egaa hundumti keenyayyuu anis ta'ee barreessaa dhabdii. Ogbarree afaan Oromoo guddisuudhaaf dhaanti. Sana gochuu kan hin dandeenye walii keenya wal dhageenye walii keenya yoo walii dandeenye walii keenya yoo wal qabeessine qofaadha kan hin kana gochuu dandeenye.
kitaabonni kana booda kitaaba barreessuuf inni hojjechuuf wanti garaa garaa arti Oromoo bittisuudhaaf gaafa ta'e karaa kamiin illee wal dhageessaa akka ta'an qabaatan karaa kamiin illee wal qajeelchuu wal ishaaluu utuu qabaataniiti gaariidhan jedha. Waan hundumaa kan caalu immoo wal dhagaanii waliin deemuutu caalaan nageessu wal dhagaa'an jedha. Tole ulfaadhu kabajamii egaa haasaa turtii koo asuma irrattani goolaba. Namoota ati ammallee irra deebitee namoota irraanfattee yoo jiraate naman galateeffachuu qabu jechuu akkasumas illee uummata si faana ture kaleessaa sagantaan kee akka inni bareedaa ture illee dhageenye irraa mee namoota si galateeffachuu qabdu? Namoota galateeffachuu barbaadu keessaa jalqabanitti harmee kofi abbaa kudhaadha. Tole. Tolee asillee galatoomii yeroo kee nu laachuun turtii ilaalaan tarteemantu faana waan taasisteef galatoomii siin jenna. Akkasuma illee harki kee amirgisuu darbiitii ammallee hojjedhu uummatichaaf hojjedhu siin jenna. Kitaabni keellee addunyaa hadhaadhu siin jenna. Tolee ulfaadha. Egaa akkasiin barreessituu kitaabaa Madii Eliyaas irraatii barnoota guddaa akkasiin argachaa turtan abdii guddaan qaba. Namoonni kitaaba barreessitan akkasumas immoo barreessitoota kitaabaa kan taatan akkasumas immoo dhaloonni gara kitaabaa barreessutti kan dhuftan kan kitaaba katabuu barbaadan namoota gurguddoorraa akkasumas immoo namoota keenyarraati namoota baratanirraa namoota kitaaba maxxansanii jiranirraati waa addaa yookaan immoo barnoota addaa akkasin irraati baratan abdii guddaan qaba. Egaa turtii bilbilaan ishee faana haasaa turetti namoonni akka irraa baratan abdii guddaan qaba. Egaa waan akkasii akka deebi'ee namoota hin mudanneef akka dhaloota keenya hin mudanneef qolli kitaabaa yoo lama ta'ee yoo maqaansaa tokko ta'ee kitaabni maxxanfamee jiru lamaaf isaa ol ta'e garuu uummanni keenya kam akka bitee dubbisu baay'ee rakkoo uumuu danda'a isinii jenna. Egaa kun qophii ilaalaa entertainmentidha. Sagantaa keenya ammallee daawwachuuf yuutuubii keenya subscribe gochuu hin dagatiina. Madii Eliyaas egaa barreessituu keenya jabduudha. Magaalaa Naqamtee keessatti kan dhalattee guddattee ammamoo kitaaba barreessitee uummata ishee dhaqqabsiistee jirti jechuudha. Kitaaba hin seene jedhu bittanii akka dubbistan sammuu keessan akka qaroomsitan isin gaafanna jechuudha. Egaa sagantaa waliin ammallee Amaanu'eel Taaddasaati. Haga qophii sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenyadha. Sagantaa hamma deebinee dhufnutti yuutuubii keenya irra deebi'uun sabiskiraayib godhaa nu hordofaa isiniin jenna. Sagantaa keenya kanarratti goolomnaa qophii itti aanutti wal agarra jechuudha. Egaa suuraa qindeessuun kan nu biraan ga'an Harmee Pictures Photographer. Egaa guddaa isin kabajnaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Taa kana qopheessuun kan isin biraan ga'aa jiru Aan Amaanu'eel Taaddasaati.